Salaf. Madhaba salafaa ka hordofu san nama mul'ifate irra aybiin hin jirtu. Dareeminnaan hin jirtu. Tayyib. Ka itti aanu wanta tasaba ilayhi itti irkate hee aw i'tazza ilayhi bal yajibu qubuulu daalika inuu irraa fuudhuun dirqama. Wallahi labsii balleessaa jira, dhiifama, labsiin baddee jirti. Mee eessatti Labsii balleesse? isaa balleessu Eessatti balleesse? dhaggeeffadhaa. Yoo Labsii isaa balleessu. sirreessa rakkoo hin qabu. Namni labsii Eessa hin balleesse? balleessin dhaggeeffadhu. Wa'tazaa hin Maayikii jedhu qabadhu. labsiin wa'tazaa jedha Abdulwahaab malee. Abdulwahaab Abdulwahaab yoo rabbitti amante gurbaa kana gadi buusi wa illaa maayikii irratti qabi Aboo dhaggeeffadhu. maal bayan amma gaa bar Itti fufi. carraa tiyyaan sii kanne. Ishi itti fufi. Carraa Hayyee. tiyyaan sii kanne. Walaayee irra naa deebiiti. Jecha kana keessa salafiyyaa ja'a if yaamaa jechuun haafiti. Walaayee ibba Jechi eebiin jechirra naa eegale. jechi kun Walaayee waa'ee ibba nama beeka. salafiyyaa jaaniif waan irratti dhufte moo hin dhufne sheekha? If yaamuuyi. Eegaa jechi Eegaa kun niin walaayee eebba fassariin jee jechuma fassari. Salafiyyummaa jaaniif Aboo waan irratti dhufte moo hin deebisi. Walaayee ibba naasii jaati mee ati sheekha kiyya naa ta'i usaa isin. Sheekha naa ta'i laal labsiisa walaayee ibba. Bar laal laal lafzii sii qara'uu hin dinne. Salafiyyummaa ijaaniif waamu irratti dhufte moo lafziin tun dhufnee siin jedhe sheekha. Aboo naa fassari kaani dhageenya afaan Oromootiin dhageenya uummanni kun haa dhageenyu. Ammallee Walaayee ibba. dhaggeeffadha. Jecha ahlul ilmiidha jechi sheekul islaam teemiyaadha fi salafiyyaa ijaaniif waamu irratti kan dhufte laa eeyba eeybiin hin jirtu. Dareemunnaan hin jiru. Eeybiin hin jiru. Ittiin qaanfatuun hin jirtu. Ittiin gartii of tuffatuun isin jirtu. Ittiin sodaatuun isin jirtu. Alaa mana azhara nama mul'ifaterra ani salafiyya jedhee madhaba salaf. Madhaba salafa erga hordoftu taate ati amma ani madhaba salafa hordofaa jechaa Dhaabbo. jirta. Erga madhaba Aboo. salafa hordoftu salafiyyaa jettee Sadaa waan bukaa. hordofaa rakkoo hin qabdudha. Jechi sheekul Aboo islaam walaayee hanga jedhama. Sadaa bukaa. Eh? Ayyee. Alaa mana zahara mazhaba salafi nama salafiyyaa je'ee jechuudha amma hiikan. Nama madhaba salafaa mul'ifaterra mul'ifateedha. Duuba Ay. mazhaba salafaa mul'ifate jechuun if yaama jechuudha. Faqada qaban taate, faqada qaban Laa ayba jechuun maali sheekha? Laa ayba. Laa ayba Bar maaliif baanu hanga kana qofa naa achitti hin deebiin. Laayib Achitti laa hin ayba deebiin. jechuun maali sheekha? Eebiin hin jirtu jee. Mee maama bayaan yeroo takka mee yeroo takka adeemta. Aboo if yaamaa waan je'uuf itiin jee. If Irraa yaamaa waan qabatu. je'uuf. Aybiin hin jirtu je. Maal keessa salafiyyaa jaaniif waamuun madhaba salafaa irratti mul'ifattee ana salafiyyu jechuudha. Fitte amma salafiyyaa janii if yaamuu jechi jiru as keessa ni jira. Jedhe hidhaa salafiyyaa jaaniif waamu irratti dhufne moo hin dhufne sheekha? Amma namni kitaaba qabu laa eeyba Hin jirtu. Aybiin hin alaa jirtu. mana zahara alaa mana Nama zahara madhaba salafiyyaa mul'ifatee ani salafiyya jedhee madhaba salafaa mul'ifatee irra akkas haa inni GM eessa jira. Haayi alaamaan azhara jedhe durummaa jechummaan kun maaliif dhufe sheekh? Sakkasii Maaliif meeqa labsii itti dide'in alaa mana zahara Sheekh lala aqwaalu ahlil ilmi fi tasammaa bis salafiyya irraa hin hirkisina. Achi irraa hin weerina. Rabbi yoo sodaanne itti gaariidha. Aboo alaa ladiisi mana keessa wal falmu jiru ni garta kun ammoo bayan maal amma taate maraatti Barsan. Tayyib. Aboo salafiyyaan karaa hunda keenyaati jammanni dhuftee uyi. Bara Kana karaa dhiisi hunda hiikaan irra kaayi. Atis taphachiifte maal hin kaar maal irraa haasofna ree erga karaa hunda keenya. Hiikaan irra kaayi. Alaa mana zahara nama if yaame jechuudha. Nama mul'ifate jechuudhaan salafiyyaadha jeen nama mul'ifate gaa. Akka miree akkana malee kan akkana malee kan. Ji'ee jettu sun naa fidi. Labsii ji'ee jettu sun naa fidi. Lafzii ji'ee akkuma waliin beeknu akkuma waliin ulamaa irraa waliin gatteenyee barannee fayyadamne sheekh. Yoo rabbi sodaanne waliin Bira gatteenyee naa fidi waliin baranne. Dhaggeeffadhu fe'ee barannuu baannu sheekha dhaggeeffadha. Kan dubbannu umrii xiqqaa fi Amma guddaa dhiisi. wantoota yoo kana Aboo dubbanna. alaa mana zahara mazhaba salafiin nama salafiyyaa Tayyib, jaa tayyib. nama salafiyyaa jee if yaame jechuudha. Maalirraa ka'e? Aboo nama salafiyyaa jaa if yaame jechuudha hin jee. Eewwa mazhaba salafaa mul'ifatanii ani salafiyya jedhaniif waamamu maal rakkoon qabdee akkas Maal fitti? Maaliif itti dhiyaata amma salafiyyaadha jee kan yaamee kan namaatti dhiyaata? Eewwa, laa'iba. Laa'ibaan tun maaliif argamte? Ammallee Aboo irraan maaliif sii didee argamte? Numa fassari. Numa fi fassari. tasmiyya salafiyya. Ijmaallee hin qabu, ijmaallee hin qabu, ijmaa fidaa jettaniini ijmaa fidu tokkollee hin qabu. Sunuu ijmaa Dawaabila miti. ijmaa waan takkallee ijmaa sheen tokkoffaa ijmaa dhiyeeffadhu, Quraana keessaa ni dhabee, hadiisa keessaa ni dhabee, waan beeku. Ijmaallee ni dhabee. Jecha jee dhaggeeffadhaanis waraabbadha. Laa eeyba, eeybiin hin jiru. Alaa man azhara mazhaba salafi, nama mazhaba salafaa mul'ise irratti je. Laal, mazhaba salafaa mul'ifattee hee waa hunda keessatti mazhabni salafaa sirraa mul'achuu. Kunoo maqaa san irraa hiikanii salafiyyaan karaa hunda keenyaati jechuudha jiru. Ifin dhaammootiin jechuu mazhaba salafaa mul'ifachuu irratti. Wanta saba ileehi, nama karaa salafaa if hirkise irratti eeybiin hin jirtu je. Malee salafiyyaa ja'a if yaamaa jechuun as keessa hin jiru. Kana kunoo. Yoo hiikkaan akkanan ta'in ni fida, alhamdulillah, amma namni hundi hiikkaa beeku, labsii meeysuun sirriidhaa miti jechuudha. 20 irraa ana bira dhuftee, anatti aantee Jamaal Haajii dhuftee, naaf Jamaal Haajiitii wajjin haasawanii, namni dhufe kun kaan Ameerikaa dhufe, kaan Keeniyaa dhufe, kaan Jibuutii dhufe, kaan Yemanii dhufe, akka walitti ida'amanii waliin dhufan. Namni tokko ka Yemanii dhufu, tokko ka Ameerikaa dhufu, tokko kan Keeniyaa dhufu, tokko kan Jibuutii dhufu yoo jaarmee tahuu baatte akkamiin walitti qabamee dhufuu dandeenya? Amiira ni godhatanii, amiira godhachuun dhoorkaa. Jaarmee ni ijaarratanii, jaarmee ijaarrachuun dhoorkaa. Wanni hundi isaanirraa yoo taate malee nama biraatiin dhoorkaa. Haasawa keessatti amma haasawa isinitti hin dheeressu. Kanaaf wantoonni kun osoo gama aslii waan badee kana, gama waan badee kanatti osoo deebine, gama munaaza'aa dhiifne, fakkeenyaaf nama arrabsuun, mee ulamaa arrabsuu miti, namumaahuu arrabsuun, dura namuma akkanumatti arrabsuun ni jirti. Nama tokko ka badii dalage arrabaan badii irraa deebista moo da'waatti gootee badii irraa deebista? Kanaaf an amma ajandaa tokkichuma nama arrabsuu kana wanni an irra hedduu irra fudhadhee irratti dubbachaa jiru. Kanaaf amma wanni jala murtanii beekuu qabdan akka wanni tun jaarmee taate. Mee Akka jaarmee taate. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Galatoon wayiifin yaada fudhadhee waan kana irra guddaan namaa seenaa sanis quban qabu, seenaa gaafa nu dhufanii quban qabu, waan wajji haasoo quban qabu, akkaataa itti deeman quban qabu, akkaataa achi booda ulamaa'ii waan kanarratti haasoyte. Gaafni kun gaafa wayyaaneeti, amma 20 asii har'aati jettee, seenaan san seenaa bareedduudha, namaafillee akkasi galti, duubaanillee barreessanii sheekaan irran kutin jechuuf jedhan namaan naan jee bar. Laal, kunoo mallattoo, laal, mallattoo sitti ol yaatu. Mee warri yaada san qabdan akka duubaan na barreessitanitti ni agarta. Laal, saniif bakka san irratti nu deebi'i. Achumaan arraba tayatte sanis tarbiyaadha, sun leenjiidhaa nuu taati, amantii hubannoo nuu taati. Seenaa sun nurraa irran kutin. Achumarraa agguu isinit dhufan maal isiniin je'anii, maal irra wal falamtanii, waan san akkasuma nu himaadhaa. Waa hedduu dhageenye, seenaa jijjiiranii nu himanii jechuu jiran. Ayyee. Ani taarika keessatti wanni beeki, asliin taarikni akkatti dhufe yoo hin beekne, biyya teenya tana dur akka firqaatti garummaan garagara ba'uun wanni jira, suufiyyaa fi warra ahlus sunnaa, warra nuti alaa mazhabi ahlus sunnaa, alaa mazhabi salaf warra ifiin ji'uu fi suufiyyaa jira. Warri suufiyyaa sun jara warra ahlus sunnaa kanaan wahaabiyyaa jee arrabsa. Garee lamaan tana qofaa jira. Gareen sadaffaan jirtu. Ahbaashiis guyyuma keessaa zamanuma boodaa kana dhufte. Quraaniyyoonni takkaas dhufte, wanni jaamaan takka takara deemtuu hin beekne nama muraasaan dhuftee facaatee kutte. Wanni dhufu hundinuu biyya teenya tanatti marguus hin dandeenye, gad dhaabbachuus hin dandeenye. Achi boodaan firqaa nuti salafiyyaa jettuun dhufe. Gabaabseen isinii himaa, yeroo dhufan directly Diredawaa dhufan. Diredawaa hogguu dhufan, ani waan hin maktaba qabuuf, waan hin kitaaba gurguruuf, dildila ulamaa'ii fi darasaan irra baatu. Namni sheekanii, namni darasaa, namni ulamaa'ii, namni biyya alaatii dhufu, namni biyya keessaa na biratti mana kiyyatti wal gaya, dukkaana kiyyatti. Achitti walitti dhufnee, walitti beellamannee, torbaan tokko guutuu wajjin teenyee haasoyne. Torbaan kana keessatti wanniin an isaan fudhachiisuu dadhabe, ta'e isaan fudhachuu didan. Biyya tana keessa namni mazhaba salafaa qabu hin jiruu jedhan. Sheekh Ahmad Watar illee immoo ee isa salafaa mi Sheekh Ahmad Watar Ash'ariidha. Sheekh Adam Tuulaa immoo ee Sheekh Adam Tuulaa illeen nam tokko hin jiru jedhan. Nama shabaabaa ulamaa shabaaba dhiyaatu keessaa nama ergaan teenya Yemen irraa itti dhudhufaa turte nama lama qofaatu aqiidaa salafaa qabatee jira jedhan. Namni sun tokko Awwadaayii, tokko immoo maqaa isaa dubbachuu hin fedhu. Nama lamaan kana malee sheekkotii irraa, sheekkota jechuun kiyya warra sadarkaa waa qaraayisuu jiru jechuudha. Jara lamaan kana malee namni mazhaba salafaa qabu tokko hin jiru jedhan. Torbaan tokko guutuu wal morminee hoggaa dadhabne booda ati jazbaa Sheekh Amiini, Sheekh Amiini si jazboomsee, Sheekh Amiin jaahila humaa takka hin beeyne, nama ammas baadiyya dhalatee baadiyya guddatee, nuti warra magaalaati, warra magaala dhalatee magaala guddate jennaaniin wanni ta'e miira keessa galee aaree tokko kabaleen. Osuma waliin mormaa jiruu noomu dila kana keessatti jechuudha. Namni gaa hoggaa nama tokko, nama ulamaa tokko, fakkeenyaaf Shee Aadam arrabsanii, Shee Muusaa arrabsanii, Shee Abalu ja'anii hogguu isaan waliin gayan, Shee Muusaa eenyu Shee Amiin Ibroo arrabsinaan isa kana kabaleen. Achitti alaaqaan tiyyaa fi tasaanii addaan cittee na kasasanii ji'a 6 guutuu kissiin teenya deemtee booda isaanis biyya tanarraa faca'anii iddoo tanatti karaan wanni karaan duraan narra bahu kun narraa iccitii ta'ee namichi kun ifumaafuu ikhwaana jedhanii ana gaama maqaa na baasanii asirraa Awwadaa kana deemanii nama dadammayfatanii Dire Dhawaa tanaas Ashawwaa tana keessaa ijoollee Guraagee nama hanga tokko dammayfatanii boodarra sheeka Somaalee Sheeziyaa akka jedhaniin namni isaanii wajji wal mormu nu lamaanii, isaan ammoo gara nama 20 ga'anii teenyee waliin haasoynee haasa'uudhaaf namni akkana waliin haasa'uu jechuurra walii galle. Eenyu hakamni? Nama ulamaa biyya tana jiru abbaa feetan isin godhadhaa, nuti nuuf taa'aa hin jeenan. Eenyu godhatan? Sheekh Abdulaxiif Mattaan godhatan. Isa kanaan mazaaba salafaa qaba jedhanii itti amananii isa yaammatanii inni nu jidduutti hakama ta'ee nu jidduu taa'ee guyyaa guutuu wajjin haasawaa oollee booda Sheekh Abdulaxiif, "Aboo jarana, mazaabni isin himattan kun mazaabuma salafaati."